Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota daawwattoota tokko akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii jajjabaattu akkasiin jirtanitti nagaan firaamanii sindaraa jiraatu fayyaa dhamti oolmaan dalagaan akkam simbiraa alhamdulillah na biraa bareeduma bara kana bara haaraa asitti itti gale kana bara gammachuu bara milkii rabbiin nuuf taasisu bara itti milkoomne biyya keenyatti gallu rabbiin nu haa taasisu. Nagaa keessanii jajjabaattu warri amantaa biraas akka fayyaa keessanii jirtu nagaadha jajjabaattu rabbi nagaa isin haa godhu isiniin jedha. Laayikii fi sheerii sabiskiraaybii isinaa godha inshaallah waan tokko irraa dubbannaan jedha. Warri ijoolleen addisiin kun bareechaatii of eegaa kaayyoo baataniifis immoo hin irraanfatinaa. Gizee biyya namaa dhumne jenne kaayyoo baaneefis irraanfannee jechuudha. Ruuhiin kan keenya bilillicii waan erga duukaa intini jedha jechuudha. Kanaafuu kaayyoo baatanis hin irraanfatinaa. Waan baataniif waan karoorfattanii baataniif inni maatii gargaaru jedhe maatii gargaarii ofiifis of gargaariin gala jedhee biyyaa ba'amti akkanuma yaanni keenya kan biyyaa baaneef jechuudha. Kanaafuu bakka kaayyootti keessa yaa rabbi na milkeessi jedha rabbii keessan kadhataa yaani kaayyoo keessan galmaan ga'uudhaa cinqamaa rabbiin galmaan sin haa ga'u numa hundayyuu rabbiin galmaan haa ga'u. Bakka nama xiqqi jedhee waan ba'eef galmaan geewwatee gale rabbiin nu haa taasisu hunduma keessaniyyuu immoo rabbiin haa taasisu waan baasuudhaa jettanus fakkeenyaaf maatiidhaafis jechuudha hin erginaa hin jedhamu hin ergama waan baaftan karooraan baasaa waan hojjechuu jettan karooraan hojjedhaa yaa rabbi na gargaari jedhaa rabbiin of gargaarsifataa karooraan hojjedhaa isiniin jedha. Innaa waan baataniif hin irraanfatinaa. Gizeen ammaa bareedaadha alhamdulillah. Kanaan dura jechuudha gizeen ba'u keessa akka ammaa kana namni nama goggorsee namni jedhu ammoo namni bakka hojjedhu biratti jechuudha fakkeenyaaf mana sarraatiin kan biraa jirtu fa'i utuu rabbiin na fidee jedhe jechuudha. Bakka gorsa walirraa argatamee jechuudha. Waan bahameef sana qofitti intini jedhame galama jechuudha. Yaani fakkeenyaaf jechuudha adda yookaan rakkoo wayii argamee jedhe jechuudha. Borin argadhee hojjedhee argadha jedheetan isiin adda hojjedhee harka kootiin geewwadhe baasa jechuudha. Kanaafuu isin immoo sa'aatii keessanitti fayyadamaa. Harka tokko yoo maatii gargaartan harka lama lafa keewwadhaa isiniin jedha. Ammoo namni biraa immoo isin hin nyaatiin. Ofii keessanii of taatan ofii keessaniif waan hundayyuu jechuudha. Bakka inni akkaawuntii baafatee akkaawuntii ofirratti walitti qabatee gaafa galtanii jettan wallaahi jechuudha. Fakkeenyaaf maatii gargaaruunis bareedaadha. Garuu utuma gargaarsi jiru jechuudha. Ofii keessanii dura ofiif ta'uudha. Ofiif of gargaaruudha. Ofiif of intini jechuudha. Maaliif jennaani hadha waggaa meeqa hojjetamee jechuudha. Maatii dhumatti jajjaan kaatee ergitee abbaa gargaartee maal jetta bakka gaaf tokko bakka jara intini jedhee kayitan ofii kan qote hojjetannaa jennamti wanta akkasii hin ta'u. Wallaahi wanta akkasii duddubbatti nama hambisa jechuudha. Maaliif jennaani bakka dhukkubatu jira. Boran hojjetadhee ofii kan qotii intini ta'a ofii kan sirreeffadha. Gizee jettee isii hojjette of harkaa asiifatti faffacaaftee jettu jechuudha. Waan sitti dhufu hin beekamu jechuudha. Zimmi jedhamee yookaan hin dhukkubsatamaa yookaan immoo jaraan wal lolanii amma jennaan amma harka duwwaa nama gaggeessutu jira. Waan akkanaa asabaa jechuudha. Isii hojjetanirraa harka tokko yoo namaaf ta'anii jedhanii harka lama immoo lafa keewwatanii akkas jechuu wayya malee jechuudha. Boran hojjetadhee jedha yoo rabbi fayyaa naa kennu boran hojjetadha jedhamee isii qaban ofitti
intini jechuun hin ta'uun isiniin jedha. Yoommoo kaatanii harka duwwaa kaatanii galtan jechuudha. Biyya namaa teessanii kaatanii biyya namaa waggaa danuu turtanii kaatanii maatumatu gargaartan utuma siifachii bakka gargaarsa jennaanis utuma siifachii intini jettanuu kaatanii jechuudha. Fakkeenyaaf harka duwwaa galtu jechuudha. Akkuma nama jedhu dhukkubni jira, jaraa wal lolanii hojii nama gaggeessuun jira, waa danuutu jira jechuudha. Kanaafuu isini of intini jedha, of yaadadhaa isiniin jedha. Wanta isiniidhaan of yaadadhaa, of bareechaa of yaadadhaa. Nama ofirraa hafetu jechuudha. Nama gargaara boru jechuudha. Fakkeenyaaf yoo galtanii jettanii maal dukkana yoo galtanii harka duwwaa galtanii jechuudha. Wallaahi firumti nuyyuu jechuudha gaafa harka duwwaa galtee jette jechuudha sin jaallatu jechuudha akka durii. Dur jechuudha okay. Eenyuun ilmoo haatinis abbaanis ilmoo inuma jaallatu jechuudha. Maaliif gadi bahanii hojjennee birrii ittiin agarsiifne jechuudha. Hadda immoo biyya namaa dhaqxee kaatee dingata harka duwwaa dhukkubsattee yookaan qabamtee yookaan immoo jaraan wallaltee yoo galtee jette jechuudha. Wallaahi maatiidhuma ergasii sila mataarratti si baatutu bakka walii galuu dadhabama jechuudha. Walii galuu dadhabamee jechuudha. Bakka ati immoo of taatee birrii kan kee qabattee of beektanii birrii keessan qabattanii waan tokko suuqii tokko banattanii yookaan butikii tokko banattanii yoo kaatanii jettan jechuudha. Jara fira dhiisii orma biraatu sii sagada jechuudha. Orma biraatu way intala baluu kunoo maashaallah waggaa mana biyya namaa dhaqxee hojjettee kunoo suuqii bareedaa banattee kana gootii jirti minaaminii isiniin jedha jechuudha. Na isiniin jedhee hunda namaatu sin kabaja jechuudha. Na hunda namaatu sin jaallata jechuudha. Hunda namaatu bakka yaanii karaatti yoo isinitti dhufee jedha salaamataa gaarii isiniin jedhee dabarfata jechuudha. Garuu immoo ati rakkattee rakkina silaa caalaatti galtee rakkinatti gizee deebitee jette harka duwwaa galtee harka maatiitti ol deebitee harka maatii saamunaa qibaatii waa hunda maatii qofa eegde jette jechuudha. Maatiin iyyuu bakka gizee si gargaaraa dhaqa ofitti aara jechuudha. Deebi'ee immoo jechuudha namni hammana deemtee kaatee waggaa hammana biyya namaa turtee bakka harka duwwaa galtee yookaan dhiira nyaachifte jedhama jechuudha. Kanaafuu inshaallah rabbiin yoo intini ka sagalee kana isinitti qabee intini kana isinirra fidee jedha jechuudha. Dhaggeeffadhaa. Hamma ta'e waan sin fayyadu yoo keessaa argattan jechuudha. Sammuutti qabadhaatiin wanti kun yookaan kan baballeessaa jiru boron hojjetadha jedhee baballeessaa jiru damuuzoo fi gizee fudhate baballeessaa jirutu jira. Kanaafuu gorsa isinii ta'a jechuudha tokko. Yaani waan tokko keessaa hinuma argattu jechuudha. Yoo hundi isinii fudhatamuu dides wanta tokko bakka keessaa gorsa waan tokko waan isinii ta'u hin fudhattu jechuudha. Yeroo keessanitti fayyadamaa isiniin jedha. Yeroo keessanitti hojjetadha. Isa sila waggaa 5 waggaa 6 hojjedha jettanii karoorfattanii dhuftanii waggaa 2 waggaa 3 4 keessatti milkeessitanii karoora keessan galmaan geessanii galtanii biyya keessa keessatti waan tokko qabattanii banattanii ofii keessanii biyya keessan keessatti jechuudha maatii keessanii wajjin maatiitti dhiyaattanii wajjiniin intini jechuutu bareedaadha jechuudha akka yaada kootitti. Biyyi namaa wallaahi hamma giidoo qabnutti nu hojjechiifatu malee gaafa giidoo dhabnee jenne jechuudha gaafa dhukkubsannee jenne jechuudha gadi baasanii nama gatu jechuudha. Yookaan utuu hin beekin tikkeettii utuu farankaan duudeen tokko sarka hin jiraatiin tikkeettii kutanii kan jarri kayitii deemi kayitii bakka boolee dhayitaa kayii uffata kan kee walitti qabadhu shaanxaa kan kee fudhadhu jedhantu jira jechuudha. Waan akkasii jira rabbiin sin eegu erga biyyaa baatan rabbiin nama bareedaa isinitti qabee akkuma haadha keessanii akka abbaa keessanii nama akka maatiitti sin ilaalu bira rabbiin sin haa kaa'u. Rabbiin immoo nama nagaadhaan hojjetatee gammachuudhaan nagaadhaan aalii ofiitti galu rabbiin sin haa taasisu. Inshaallah wallaahi rabbiin galmaan nu haa ga'u kaayyoo keenya waa yaadne hunda isa yaadne caalaarra jechuudha. Rabbiin kan nu hin yaadin illee nu yaade rabbiin
yaadaan muraada keenya nu haa guutuu isiniin jedha. Tokkoffaa immoo jara bira hojjettan mistirii keessa waan argitan rakkina keessa maal waan akka ta'e bakka garaa keessan hin barsiisinaa. Garaa keessan hin barsiisinaa. Saxxi jedhaa hojii keessan qofatti hin jedhaa. Hojii keessan immoo gizee ganama qaatan garaa duwwaa hojii waan argattu ol fiiguu dhiisaatii. Azaanitu baay'inaa hedduudhaan dhaabee inshaallah nama yaadaaf muraanda keessa rabbiin isinii guutee aalii keessan biraa baatanii guutuudhaan rabbiin isin haa galchu, rabbiin itti isin haa deebisu. Wanti argisiin hin garrariini, abbaan argisiin hin gowwoomsiini. Ofii keessanii akkuma cinqamtanii hojjetaa jirtan akkuma arrabni namaa maali hundinii isiniin jedhaa jiru jechuudha. Xiqqaan guddaan isin arrabsaa isin diimaa isin argataa jiru jechuudha. Horii keessan birrii keessan jechuudha qabachuu qabduun isiniin jedhaa. Jara biratti immoo mistirii keessaniis immoo baay'ee jaratti hundinii hin jedhiina. Deebitanii immoo wanti tokko warri biyyaareef dhufu jechuudha. Ijoolleen gizee biyyaareef dhufamu jechuudha. Homa hundatu nama garraraa. Ooma hunda bakka gizee kifilii jaraa fayyasadda'uu dhaqxan bakka uffata jaraa waan arge yookaan namni tokko jedhanii uffata jaraa fuudhee uffatee isa kaameeraan mana keessa jiraachuu waan arge hin beeku. Amma immoo kaameeraan dhoskaadhaan isa namatti mul'atee kaa'amu malee jechuudha. Dhoskaadhaan bakka ta'e nama eeguudhaa jedhanii jechuudha. Sarraatiin kana yoo waan isin gootu ilaaluudhaa jedhanii dhoskanii kaa'u jechuudha. Wanti tokko isin garrarin hojii keessan malee hojii keessan qofatti bakka akkuma hojjechuudhaa dhuftan jechuudha. Hojuma keessanii cinqamaa hojii keessan hojjedhaa gizeedhaan hojjedhaatii gizeedhaan aara galfadhaa yoo deebitanii jechuudha. Fakkeenyaaf ganama yoo kaatanii jettan jechuudha. Kan misaa nyaata hojjettan yoo ta'e kan immoo sidaatii qofa ta'e jechuudha. Zuuriidhaa booda gizee qodaa misaa nyaatamee qodaan dhiqame maal jedhan hanga asiriin ga'uutti sa'aatii tokko waan arge bakka kan namaaf fakkadan hin jiru jechuudha. Kifilii galiitii aara galfadhu salaatii hojiitti ol kan namaan jedhan hin jiru. Waan ta'e tartiiba takkatu hojii fixanii akka aara galfattan godha. Deebitanii immoo nyaata fudhattanii nyaachuu hin sodaatinaa. Utuma namni nyaata hin nyaatiin fudhattee waan hundayyuu siin jedhaniyyuu jechuudha. Siniin jedhaniyyuu wallaahi fudhachuu ni isinaa maal nyaatan malee hin hojjetamu jechuudha. Gaafa nyaata hin nyaatiin siniin jette jechuudha. Biiroo keessanitti jechuudha ejeensii keessanitti dawwaladhaa himadhaa. Namni nyaatu malee hin jiraatu. Wanti hundinuu nyaannis yoo dhukkubsattanis jechuudha. Kan mana hakiimii hin geessu jarma jechuudha. Jaruma birrii keessan of hin akkamsiisinaa. Gaafa jarri birrii keetiin akkamam yookaan dhukkubsattee naanna geessi mana hakiimii dhannaa sin didanii jedhan bakka jara ejensiitti bilbilattanii jechuudha. Biiroo keessanitti bilbilattanii akka dhukkubsataa jirtan akka jarra hakiimii sin geessuu didan itti himtu jechuudha. Nyaachuun dhuguun uffata uffachuun kanuma jara qibaatiin zayitiin keessa shaampoon keessa wanti hundinuu jarumarra jechuudha. Warra addisiidhaan malee warra ergasii beeku hin beeka jechuudha. Kanaafuu bakka waan isin dhibee jedhe jarumatti himattu jechuudha. Nyaata immoo waan barbaadan yoo fudhattanii nyaattan namni tokko namni isin gaafatu hin jiru jechuudha. Kanaafuu waan akkasii hin jedhaa. Birrii keessan immoo bira hin tursiisinaa. Birrii keessan ji'a guutuudhaan achumaan fudhadhaa. Yoo barbaadamee jedha of bira keewwadhaatii ji'a lamattis yoo ergitu ta'e yoo ji'a sadiitti ergitan ta'e jedhe jechuudha. Ji'a sadiittis ergaa jedha malee jara biratti walitti hin qabatinaa. Jarri yoo birriin bira danatee jedhes yoo rabbiin hin sodaanne yookaan nama mormuu hin barbaadu jechuudha. Birrii jara biratti walitti hin qabatinaa sin jedha dhaamsa kootii. Inshaallah laayikii fi sheerii sabiskiraayibii naa godhaa jedha. 1,000 nagaa meemi gizee tokko bakka anis ijoollee wajjiniin rakkadhaa amma narraa gadi ba'anii naanni hedduudhaan bakka viidiyoo isinii waraabaaran jedha. Inshaallah rabbiin bakka jirtanutti nagaa isin haa godhu. Rabbiin kan bira hojjettanullee akka haadha akka abbaa akka obboleessaa obboleettii rabbiin isiniif haa godhu. Akkuma
nagaadhaan baatanii jettan nagaadhaan haalii keessan hundatti rabbiin sin haa galchu yaadaan muraada keessan sin guutee rabbiin nagaan sin haa galchu nama nagaadhaan biyyatti galee biyya keenya keessatti waan bareedaa banatee hojjetee miskiina gargaaree biyya keenya guddisullee rabbiin nu haa taasisu jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Rabbiin isinii wajjin haa jiraatu isiniin jedha.